Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii barumsa keenya irraan kan ilaallu akkuma kanaan dura walitti fufinsaan isinii hojjedhaan ture akkamitti sagaleewwan walitti fidnee jecha ijaaruu dandeenya. Qubee dubbifamaa sagalee dubbachiistuu shanan wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbifama akkasumas immoo erga sagalee isinii booda akkamitti jechoota walitti fidnee fakkeenyaadhaan jecha ijaaraa ilaalaa turreerra. Amma har'amoo qubeeta afaniin ijaaraa sirriitti akkasiin hubachuu dandeessanii barreeffamaaf dubbeessu akka isin shaakaluu dandeessanii kan isinii qabadee dhufeen jira waan ta'eef viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluun afaan Oromoo akkamitti dubbisuu akkamitti barreessuu akka dandeessan sirriitti hubachuu dandeessu jechuudha. Dursa immoo chaanalii keenya subscribe kuma 10 ga'ee jira. Kun immoo kan isin akkas gootanisiniidha. Asumaan dursee galatoomaa isinii jechuun barbaada. Kanaaf viidiyoo kanaaf immoo haaraa taatanii like gochuudhaan jalqabaa akkasumas chaanalii kanaaf haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa isinillee barumsoota adda addaa isinii bira qaqqaba jechuudha. Namoonni karaa keessoon immoo sirriitti barachuu barbaadan bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun barachuu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreegaa dabalatee barumsoota garaagaraa barachuu dandeessu jechuudha. Bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegraamiidhaan argachuu dandeessu. Boqonnaa isin qabdaniin sa'aatii isin mijatuun bakkuma jirtanii teessanii barumsa barbaadanii sirriitti barachuu dandeessu. Kanaaf nu haasofsiisaa nu bilbilaa isiniin jenna jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii asii maaltu jira? Qubee dubbachistuu fi dubbifamaa jira. Afaan Oromoo keessatti qubee dubbifachiiftuu fi dubbifamaa jira yeroo jennu qubeen dubbachistuu akkuma maqaa ishee irratti hubannu dubbachistuu yeroo jennu akka inni dubbatu kan gootu jechuudha. Kanaaf qubee dubbifamaa akka dubbatu kan gootu qubee dubbachistuudha. Kanaaf isa kana sirriitti jalqaba adda baasuu qabdu. Akkamitti dubbachistuu akkamitti dubbachisti kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf dubbachistuu qubee dubbachistuu shanan qabna. Dubbifamaa qubeen kamiyyuu qubee dubbachistuu shanan kanaan dubbatamaa jechuudha. Kanaaf asiin immoo qubee dubbifamaa qabna, asiin dubbachistuu qabna. As keessatti immoo walitti fiduudhaan akkamitti akka dubbatan ni ilaalla jechuudha. Jalqabaa qubee dubbachistuu shanan ni dubbisna. Qubee guddaa fi xiqqaan wal faana wal duukaa dhufanii jiru. Asii A, E, I, O, U. Hayyee irraan deebi'aa. A, E, I, O, U. Kanaaf qubee dubbachistuu shanan warra kanaadha. Asiin immoo qubee dubbifamaa qaa qabna. Qaa. Kanaaf qubee qaaan dubbachistuu wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbifamaa jenna. Fakkeenyaaf asii sagalee gabaabaa A qabna. Tokko tokko tanaan sagalee gabaabaadha. Qubeen dubbachistuu lama tanaan immoo sagalee dheeraa jenna. Kanaaf asii qa jenna A waan ta'eef asii garuu sagalee dheeraa qabna jechuudha. Kanaaf jalqabaa sagalee gabaabaa ilaalla. Asii A jennee dubbisna sagalee gabaabaadha. Qa jenna. Asii E qee. Asii I qii. Asii immoo O qoo. Asii Uudha quu jenna jechuudha. Walitti qaa, qee, qii, qoo, quu sagalee gabaabaa hundi isaanii. Kanaaf sagaloota kanaa akkamitti jecha keessatti dhufuu danda'u kan jedhamu ni ilaalla. Kanaaf sagaleen kun asii qa jennee miti. Walumaa asitti dhufee qa jennee dubbifamna jechuudha. Kanaaf qubee asii jalqaba sagalee adda baasnee jirra. Jecha keessatti sagalee masanaa dubbisna jechuudha. Qa jenna asii buu. Buun jira. Maaliif uudha dubbachistu waan ta'eef. Qa buu qabuu ta'a. Asii hoo qee jennee miti. Qee. Kanaaf asii qee jennee dubbisna. Asii maalidha? Irra buutaa sagalee hudhaa qabna. Mallattoon kun hudhaa jedhamti. Mallattoo kun jirti sanaan jecha keessatti sagalee hudhaa jenna. Kanaaf bakka kanaa jirutti sagalee keenya liqimfamee dubbifamaa jechuudha. Kanaaf asii qee, ee, qa'ee ta'a jechuudha. Qe'ee. Asii immoo qi jenna.
Asii qilee. Qilee. Qilee ta'a jechuudha. Asitti yeroo dhufnu qoodha. Qoo. Asimmoo na. Qonna. Qonna ta'a jechuudha. Asii quudha miti. Quun kun as yeroo dhuftu quu taati. Asimmoo ba. Quba. Quba ta'a jechuudha. Quba ta'a. Asitti yeroo deebinu qaa jira. Sagalee dheeraadha. Qaa. Qee. Qii. Qoo. Quu ta'a. Inni jalqabaa dubbachisuun tokko taanaan sagalee gabaabaadha. Qa. Qe. Qi. Qo. Qu jennee dubbisne. Asii dubbachistuu lama taanaan garuu dubbachistuun wal fakkaataa lama walitti taananii yoo dhufanii sagaleen sun sagalee dheeraa jedhama. Kanaaf qaa. Qee. Qii. Qoo. Quu jennee dubbisne. Kanaaf asii qaa. Yeroo asii jecha keessatti dubbisnu qaa. Asii ma. Qaama. Walitti qaama. Qaama ta'a jechuudha. Asii immoo qee ta'a. Asii jecha keessatti qeensaa. Naan irra buutaadha. Kanaaf qee wajjin walitti finnee dubbisna. Qeensaa. Qeensaa jenna jechuudha. Asii qii qabna. Kanaaf qii. Xaa. Qii. Xaa walitti qiixxaa ta'a jechuudha. Asii immoo qoo jenna. Qoo qabna. Qoo. Asii qoo. Asii immoo saa. Qoo. Saa walitti qoosaa ta'a jechuudha. Qoosaa. Asii immoo quudha. Quu. Asii quu. Fuu. Quufuu walitti quufuu ta'a jechuudha. Quufuu ta'a jechuudha. Okay. Asii immoo dhufu. Qubeen dubbachisu shanan akkuma jiranii jiru. Sagaleen dubbifamaa keenyaa immoo asii raadha. Qaa ilaallee amma immoo raa ilaalla. Amma sagalee gabaabaa dubbachistuu tokko tokko yeroo taane sagalee gabaabaa asii qabna. Kanaaf asii maal jenna? Ra jenna. Ra. Re. Ri. Ro. Ru. Kanaaf sagalee gabaabaadha. Ra jennas. Kanaaf jecha keessatti yeroo dhufu ra. Achi immoo gaa. Ra. Gaa walitti ragaa. Ragaa ta'a jechuudha. Asii immoo re jenna. Achi ee. Re. Ee walitti re'ee. Re'ee ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru riidha. Ri. Achi gaa. Rii. Gaa walitti riiga. Riiga ta'a. Asii ro. Ro. Asii ga. Ro. Ga. Rooga ta'a jechuudha. Asii ruudha. Ruu. Asii ruu. Kii. Na. Sagalee sadii qaba argitanii. Jechi tokko amma maa dheeratu sagalee adda baasteenyaan salphaadha. Ruu. Kii. Na. Ruukina jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo sagalee dheeraa qabna. Kanaaf akka kana warra kana ra. Re. Ri. Ro. Ruu jennee dubbisne sagalee gabaabaa. Asii garuu dubbachistuu lama wal fakkaata yeroo wal bira dhufu sagalee maalii ta'a? Sagalee dheeraa ta'a jechuudha. Kanaaf raa jenna. Raa. Ree. Rii. Roo. Ruu. Kanaaf raa jenna sitti. Walitti raaba jenna. Raa. Raaba. Ree. Reefu. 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 Asii rii. Rii jenna. Asii rii. Jechaa kun sagalee sadii qaba. Rii. Da. Ma. Rii. Da. Ma. Riidama. Riidama
ta'a jechuudha. Asii roodha. Roo jenna. Roo asii ba. Rooba walitti rooba ta'a jechuudha. Asii ruu ta'a. Ruuzii ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf dubbifamaa keenyaa inni taanu qubeen dubbachiisaa akkuma jiru jira. Saa wajjin yeroo dhufu akkamitti sagalee gabaabaa fi dheeraan dubbisuu dandeenya. Inni biraan immoo kanaaf sagalee gabaabaa a jenna sa, e se, i si, o su, u su jenna, so su jenna jechuudha. Kanaaf asitti sa yeroo jennu asimmoo ba jira jechuudha. Kanaaf sa ba. Asii se ta'a. Asii si yeroo jennu immoo si laa ta'a jechuudha. Asii yeroo deebi'u si ba soba ta'a jechuudha. Asii immoo su. Kanaaf su si phee jira. Kun qubee dachaadha. Paa fi haa phee jenna. Suphee jenna. Taanee kan jiru saa jenna. Kana maaliif sagalee dheeraasi sagaleen gabaabaa ture. Maaliif dubbachisuun tokko asii dubbachisu lama yeroo ta'u sagalee dheeraadha. Saa jenna. Sa ture asii garuu saa ta'an dheerata. Saa si see si soo su warri kun sagalee dheeraa jedhamu. Kanaaf asii sa yeroo jecha keessa dubbifamu saamuu ta'a jechuudha. Asii immoo see ta'a. Seera ta'a jechuudha. Asii si jecha keessatti siidaa ta'a jechuudha. Taanee kan jiru maali? Soodha. Kanaaf soofaa ta'a jechuudha. Asii immoo suu jenna. Si jecha keessatti yeroo dubbisnu suu achi suuraa ta'a jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Walitti fiduudhaan afaan Oromoo dubbisuun salphaadha jechuudha. Inni taanee jiru taa'adha. Taa'an akkamitti dubbifamuu danda'a? Qubee dubbachistuu wajjin akkamitti dubbifamuu danda'a? Kan inni jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii aadha. A sagalee gabaabaa warri kun a jenna. Sagalee dheeraas immoo a jennee dubbisna. Kanaaf sagaleen gabaabaadha. A jenna. Kanaaf ta asii e te asii i ti asii o to asii immoo u tu ta te ti to tu. Haala kanaan dubbata sagaleen. Erga kun dubbatee booda akkamitti jecha keessatti dubbifamuu danda'a? Asii hudhaa qabdi. Kanaaf bakka hudhaa jiru sagaleen keenya ni hudhamaa jenneerra. Kanaaf viidiyoo isiniif hojjedheen jira waa'ee isaa galtanii chaanalii kana keessatti ilaaluu dandeessu. Kan biraas kanan duraas jechoota garaagaraan isinii hojjedhaa gara fuulduraas jechuudha. Kanaaf asii ta'a achi a ta'a ta'a jechuudha. Asii te ta'a ti yeroo ilaallu immoo jecha keessatti ti achi tiiruu ta'a. Asii immoo tolaa. Asii tuudha. Asii tulluu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Taa'adha. Sagalee dheeraadha. Taa. Kanaaf as immoo tee
e ti i to o tu u. Warri kun sagalee dheeraadha. Ta te ti to tu. Kanaaf jecha keessatti yeroo dhufan immoo akkamitti isaanii maal goona ni ilaallaa kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf taa jennaa sitti sagalee keessatti jecha keessatti taa simmoo tee argitanii taan jiraasi tee yeroo walitti finnu taa tee jenna. Asimmoo tee dura dhuftee tee jennee dubbisna akkasii achimmoo soo tee soo teessoo jenna. Asimmoo tiidha jecha keessatti tii taanee fuu tii fuu. Asimmoo toodha toora walitti toora taa jechuudha. Toora. Inni taanee jiru immoo tuuluu. Laan kun laafaadha tokko waan ta'eef tuuluu jenna. Kanaaf haala kanaan shaakaluu dandeenya. Qubeen ittaanee jiru maalidha? Sagaleessunuu yaadha. Kanaaf qubeen yaan kun akkamitti sagaloota dubbachiisu shanan wajjin sagalee dheeraa fi gabaabaadhaan dubbifamuu danda'a wajjin ilaalla. Kanaaf asii a sagalee gabaabaadha ya. Asii e ye yi i o yo u yu. Yeroo dubbisnu ya ye yi yo yu jenna jechuudha. Sagalee gabaabaadha. Kanaaf jecha keessatti ya jenna asii ka sagaleen kun jabaata. Ya ka yakka ta'a jechuudha. Asimmoo yeroo walitti yeroo ta'a jechuudha. Asii yi ta'a. Yi. Asimmoo yoo. Asii yu. Akka sagalee akkasii qaba jechuudha. Yeroo akkasii bakka kamiyyuu yeroo dhufu sagalee akkasiidhaan dubbisna. Sagalee dheeraadhaan yeroo ta'u immoo yaa argitanii sagalee dheeraa a yaa e yee yi i o yoo u yu jennee haala kanaan dubbisna jechuudha. Kanaaf asitti sagalee dheeraa immoo jecha keessatti yeroo dhufu maal ta'a? Yaa ta'a. Yaa asii da yaada ta'a jechuudha. Yaada. Asimmoo yeeyyii ta'a jechuudha. Yeeyyii. Asii yi ta'a jechuudha. Asii yoom. Asii yuuba ta'a jechuudha. Yuuba ta'a. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Adda baasnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa sagalee sirriitti adda baasuu qabdu. Erga sagalee adda baastan immoo jecha keessatti akkamitti walitti dhufee dubbifamuu danda'a kan jedhu haala kanaan shaakaluun danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni jalqabaa kaastanis ta'ee waan barbaadanii nu biraa barachuu dandeessu. Sa'aatii siin qabdanii boqonnaa siin qabdaniin bakkuma jirtanii teessanii biyya keessaas biyya alaas bakkuma barbaadanii yoo jiraattan barumsaa jireenya keessaniif fayyadu yeroo hundumaa barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf warra sirriitti barachuu barbaadanii barsaan isiniif ramadame bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Nu bilbiltanii galmooftanii barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya irraa kana fakkaataa ture. Barumsa biraa ammaa walitti deebinu nagaan tura.